Haa ta'u. Ilmaan Oromoo haga yoonaa dhiigaaf lafeen itti gabbaramaa as ga'ee Finfinnee keessaa ba'a jechuu miti. Bifa ba'aa baa kumtaala baachuutiin Finfinneetti gala. Duriyyeen Oromoos rakkataanis Finfinneetti gala. Kophee qulqulleessaa yoo waa biraa dhabdan Finfinneetti gala. Finfinneetti. Dhageessee? Finfinneetti galaa. Kophee qulqulleessuudhaan yoo ta'e illee Finfinneetti galaa. Waa baachuudhaan illee yoo ta'e Finfinneetti. Duriyyummaadhaan illee yoo ta'e Finfinneetti. Bakkee bultaa yoo ta'es Finfinnee bakkee buli. Galaa. Tokko isa kana. Kanaaf warra gumaa baa akka itti du'e nu baru mana hoteela keessatti du'e hoteela sana yoo torban kana keessa waan ta'e hoteelli sun waan ta'e godhamee gubaan jenne dhaqaa gubaan jenneen gubatta dhaabitti gubu obboleessu dhaqxee xiqqoo dhagaan darbadhaa nan guba jettee naan dhaabitti gubatta jarri jara abbaa biyyaati obboleessu. Kanaaf seeraan yoo seerri biyya sana keessa jiraate seeraan itti deemmadha. Hoteela keessatti du'e hoteela sana himata nuu bana. Yoo didame immoo bakka hundaa hiriirritti baamee dhiigni mucaa kanaa akka inni itti du'e baramu waa biraan jennenu. Haa hidhamu hin jennenu. Haa hidhamu hin jennenu. Eessatti hidhama jaruma wali dhaa'oo. Mana hidhaa televizyiinii qabu jira jedhan ibbo. Dhageessanii? Mana hidhaa televizyiinii qabu jira jedhan. Mana hidhaa televizyiinii qabu jira jedhanii. Mana hidhaa algaa qabu jira jedhanii. Mana hidhaa mana ispoortii of keessaa qabu jira jedhanii. Mana hidhaa akka barbaadde bashannantu bakkee caala jira jedhanii achitti hidhamuu isaan barbaannu gati ta'eef hidhamuu isaatti dantaan qabu. Akka inni itti du'e bicha nuu bara. Galmeeffannee lafa kaanna. Kanuma. Dhugaan jirtu kanuma. Yoo dandeessan kana irratti nu hojjedha. Haga hin dandeenye nan yaala anis. Gariin immoo mana banatee taa'ee xabaqaa binna jedha jedhan. Maallaqa buusaa xabaqaa binna jedha jedhan. Naggaadeen ta'e kaa. Hay naggaadee. Xabaqaa binna. Xabaqaa maali barbaada kun waan ifa jiru hoo. Xabaqaa maaliif xabaqumti wayii hin bitamu hin bitamin dhageessanii ana jedhe xabaqaa wayii hin bitamu hin jiru. Xabaqaa wayii bitamu hin jiru. Xabaqaa wayii bitamu hin jiru naggaade. Sirraa binnaa. Xabaqaa wayii hin barbaannu. Kun waan ifa jirudha. Hoteela keessatti du'e. Hoteelli abbaa qaba. Itti gaafatamummaa qaba. Hoteela beekamaadha. Hoteela keessatti du'e xabaqaa binnaadhaan maallaqa ijoollee miskiinaa fuuchuufi si keessa haa bu'u. Obboleessoo inni lammaffaa ajandaan kun tokkoffaan kana inni lammaffaan immoo haadhattii miskiinaan amma suuraa isiirra kaa'e waan dandeenyeen gargaarra. Ilmoo dhabde yoo maallaqni biyya lafaa kanarraa walitti qabamee kennameef ilmoo isii bakka hin bu'u. Ana ilmoo koo xobbii ammallee waan isiin itti baatu hin beeku duuriyyee taati ta'e doktora taati ta'e kana rukutu ta'e kanarraa rukutu ta'e kana xooru ta'e hin beeku waan inni ta'e guddatu. Maallaqa biyya lafaarra jiru hundaan hin jijjiirradhu ilmoo koo. Kanaafi Maallaqni waa tokko faayidaa hin qabu waraqaadha. Maallaqa biyya lafaarraa yoo kennineefii jenne ilmoo koo naa fiddu moo ilmoo koo moo maallaqa biyya lafaarraa jedhame ilmoo si filatti haati. Garaa deetu beeka. Kanaaf waan dandeenyeen wama sii shumburaa bittee dhuma ollaan mandarritti yaa torbee ji'a tokkotti yaa itti deema ollaan jechuudha. Naannoon firri ji'a tokkotti deema. Taaziyaa biyya keenyaa hin beektu. Inni kun immoo akka biyyaatti taaziyichi. Kanaaf haadhattiin harka qalleettiidha jedhani gubaa lama akka hin gubanneefi biyya lafaa kana irratti ji'a tokko jiraachifnaan soba. Namni keenya hoy hoyiidha. Manatti ijaarraan soba. Amantaa sin irraa hin qabu. Wama shumburaa wayii birrii 1000 tokko. Dhageessanii? Yoo namni 700 keessa nama 300 jiraate 1000 tokko walitti buufne jenne birrii 300,000 walitti buufne irraa kallattiidhumaan kaleessaa kaasee namoonni hedduun marii kana narraa fudhattaniirtu galatooma. Akkaawuntii haadhaan barbaade. Kallattiidhaan akkaawuntii haadhaan lakkii an naggaadee miti. An naggaadee miti kanan akkaawuntii kan biraa fidee irratti gargaaraa biraa nan laallatu. Duris godhee hin beeku, ammas hin godhu. Abbaan barbaade afuuffee isaa afuufu malee, an akkaawuntii nama biraa abbaa dhimmaa malee, yookiin fira abbaa dhimmaa yoo ta'e malee, akkaawuntii abbaa argee maxxansuudhaa yeroo hin qabu. Akkaawuntii haadhaa malaan barbaadamaa jira. Yoon argadhe, ijoolleen biyya keessa jirtan, please, dhaxxanii shaanxaa haadhaa keessa barbaaddanii waan ta'e hin barbaadettanii kuma taatan taatanii akkaawuntii haadhaa namni fiddan galata irraa qabdu, galata uummata Oromoo irraa qabdu. Akkaawuntii haadhaa nuu fidaati, akkaawuntii haadhaa irratti maxxansi. Akkaawuntii haadhaatiin namni 10,000 yoo dhufee birrii 1000 kanaa kenneef, birrii 1,000,000, birrii 1,000,000 kan ammoo achirraa baaftee wama mucaa sitii yaadattu yoo goote, siidaadhuma barrii siirratti dhaabattu feetu yoo barbaadde miskiinaa kennitu, akkuma inni miskiina jedhee haadha ishee gargaaraa ture, haadholii miskiinaa kenna, akka barbaadde gootu. Shumburaa bittee, baqa shumburaa bittee dhuma yeroo ollaan firri itti dhufe dura qabdee dhuma buna dhaabdee keessummeessitu. Yaada kana hin fudhattu? Eeyyeen yookaan hin ta'u jedhaa naa barreessaa. Kaawuntii haadhaan barbaadaa lala. Amma wana wallaahi hin rabne. Xiqqoo si rafeen kee iddoo isin birattan taa'aa bule miti innaa gurbaan dhufee natti dhaaddatu. Ati iyyuu hunduu tanaan jedhameera. Yoom akka ta'e wal anu akka duunan beeka biyya gallaan. Yoom akka ta'e hin beeknu malee. Galatoomaa. Yoo amma gargaarre malee hin daganna, waa daganna. Yaa waa irraanfachuu yaa nuyi jedhe aceen. Waa irraanfanna qaayidaan keenya. Galatoomaa. Amma ho'a kanarra yoo 1000 hundi keenya akkaawuntii haadhaa irratti galchinee fi surprise goona. Yoo akkaawuntii haadhaa immoo dhabne dhabne nuu kennaa jechuu hin dandeenyu nu haadhaan. Akkaawuntii kee kenni lakkii boonuma inuma inuma of jibbiti. Dhala koon maallaqaan gurgura, akkaawuntuu maal na gaafattu jechuu dandeessi. Malaan akka inni fuudhamu godhaan jira. Yoo hadha dhabe, galgalatti akkaawuntii nama amanamaa, nama naannoo sana yoo nuu fiddan, nama kana hin beennaa hojjetanii nama. Mee ijoolleen naannoo sana jirtanu lakkoofsa 8 naa barreessaa mee, inni akkaawuntii naa fiduu dandeessan. Lakkoofsa 8 barreessaa mee. Okay, Maki. Okay. Uummanni Rabbiin hin sodaatu. Nagaan isiniif haa ta'u, akkamitti keessanii Mubaarik galatoomii. Nagaa siif haa ta'u, akkam jirta obboleessa koo? Jirta. Jirra. Eessa jirta ati? Anillee Najjoon jira, mucaa ollaa mana fagoo nurraan jiru, jaarsoodha. Ah, jaarsoodha. Okay. Hin beektaa ati? Ee, baay'ee. Qaamaan hin beektaa dur? Sirriitti mucaa qaamaan mucaa qaamaan Maal nan beeka, maarree asitti baay'ee ol beekna. Sirriitti nan beeka, mucaa nan Akkaawuntii beeka. abbaa yookaan haadhaa naa fiduu hin dandeessaa? Suutuma laa akkaawuntii laa akkaawuntii keessan kennaa. Oromoo sin gargaaruuf yookiin immoo namni sin gargaaruuf ta'ee na barsisina. Suutumaan fuudhamuu hin danda'a. Obboleessa qaba jedhanii Tolee, obboleessa rakkoon gaafachuu qaba rakkoo amma qaba. bor qaamaan dhaqee bakka rakkoon qabu, qaamaan dhaqee borii jechuudha bakka Laa borii qabbanaa dhaqee tura, fuudha borii akka qabbanaa. sadee Borii siistamiidhaan qabbanaa, fuudhaa borii rakkoon. qabbanaa malee nama keenyaan beekaa, namni keenya Ee, tokko beeka girri jedhee ka'ee amala bada. sirriidha yaadii Hadha barbaadan. Ee, Hadha yaadii Oromoo argannaan bakka yoo baay'ee torban 2, torban 3 girri girriin kanuma bakka amala isaa beennaa jedhate Hadhaan sirriidha booddee dhugaa. yaadatamu dhiisi. Kana maallee kana Waama caalatti 2 torban torbeen geenyeeti. Obboleessa isaa yoo argitanii, Sirriidha. obboleessa, namni lakkoofsa obboleessaa qabdanu itti yoo bilbiltanis kaasuun hin danda'a. Xiqqoo isin ilma dhiiraati waan ta'eef hin jajjabaata. Yoo immoo dhaxxanii ilkaa fuutanis, yoo immoo dhaxxanii obboleessaan akkaawuntii haadha keetii jettanis, rakkoo waan qabu natti fakkaatu. Rakkoon qabu jedhati bor bakka waadaan isinii Lakkoofsa galaa obboleessaa sirriidhaan qabdaa? Galaa bakka waan dhaqee bakka qaamaan dhaqee bor na fuudhaati. Waadaa galeera. Bori ishi galatoomi, neetworkii hin qabdu maakii miikii mee kanadhaa barbaanna, kanadhaa barbaadaan, kanadhaati, kanadhaa mee kanadhaa waan argadhe hin beeku. Kanadhaan barbaada ati. Raayyaa na geessuufi jettan raayyaa an edan yaadi. Edan itti bilbiluu eegale. Raayyaa nama jalaa bilbilan kaasu. Ayyee. Salaamu alaikum Mubarak. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkaawuntii haadha barbaadde? Eh, Tayyib, hiriyoota isaa kan isa beeku jira amma itti dawwala ammasitti daqiiqaa 30 keessa na eegi. Ayye. Atis deem bareeda. Kalas kan biraa hoo? Kanuma ka Kan hiriyoota biraa hoo isaa gaa'e? Ijoo hiriyoota isaa yookiin naafi obboleessa argeetu isaa naafi argeetu tun fidee naafi argeetu irratti kan haadhaa fuuchuurra kan haadhaa fuuchuurra nama tokko nama amannu wayii akka naafi argeetu faa irratti roobsinee nama waa namaa nyaatu miti namni kun naafi argeetu irratti roobsinee naan dooktor naafi argun walitti qabee dhaqee eebbisee xiqqoo qabbaneessee torbeen booda torbeen booda qabbaneessee ijoollee obbolaa hiriyoota obbolaa warra ni kaleessa bashannansiisaa ture Oromoo isa jaallatu obbolee obbolaan isaa Oromoon hin jirraa haadha keenya yoo rakkatte nutti himattu gara fuulduraattis jedhanii maallaqa hagas si erganii obbolaadha malee waa biraatii miti kun warra ajjeese irraa yookiin immoo gumaa miti obbolaadhuma mucaa keetii kan inni obbolaa godhate si galche yoo jedhame hin tolu. Innis yaada Yaada. bareeda yaada uummataa uummanni eeyyee yoo jedhan yes yesa jedhanu Dr. Naaf yaadis hin danda'ama. Yoo danda'ame garaa maatiitiin yoo garaa maatiitiin hin danda'amu dhame Dr. yaad innis hin danda'ama akka yaada kootiitti. Aleeksi Taayyees jira hiriyoota isaati. Aleeksi Taayyee hin dideedha. Bakka maaf hin fiduree akkaawuntii maatii yoo fidide. Malee kan Aleeksitti maatii dawwal. irratti jabaate immoo. Dooktar Naayaadii wayya yoo jettan Dooktar Naaf yaadiin ta'a yoo jettan hundi keessan yes yes jedha. Yoo immoo lakkiin ta'u jettan no no jedha. Doktor Meemiyaa taraa kaardii na argaa namni kaardii na arguu danda'u jira mee lakkoofsa 7 barreessi kaardii amma atattamaan amma moobaayilii irra warra Ameerikaa jirtan yookiin bakka biraa jirtan yoo jiraattan namni kaardii na arguu danda'u yoo jiraate lakkoofsa 7 naa barreessime lakkoofsa koo sitti himaa qabadhu biyyattan dawwala amma tun raayyaatti yaalu na jalaa nyaatee birime 7 okay duwwaa Sharkus duwwaa jedhi qabadhu sheermoo maal jettaa duwwaa sharkus duwwaa warri kaardii arguu dandeessanu kaardiin farankaa miti. Ani farankaa ta'e nan hin gurguradhu. Ittumaan bilbila duwwaa duwwaa 20 11 40 73 74 22 duwwaa duwwaa 20 11 40 73 74 22. Dhikkoo kana qabatanii immoo WhatsApp ofirraa balleesseera waa tokko irraa hin qabu. Dhikkoo immoo gargaaruun barbaade akkanaan hin jenne. Kaardii na argaan siniin jedhe. Warra kaardii erguu beeku warra Ameerikaa, Jarman, Kaanaadaa fi namni jiru beeka. Jarman irraa Lakkoofsa taa'e akkamitti ergamu? maqaa maqaa na nyaanne maqaan keessa na nyaatamu. Akka maqaa koo hin nyaanne. Jarman Namni irraa qabate akkamitti jira? ergamu? Jarman irraa hin argama ijoollee beekti ijoollee Jarmantu beekti. Hin ergiti doolaara 7 faana ergu. Wallaahi hin beeku. Amma na tattamaan barbaadeen. Eshi namni tokko tokko no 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 jedhaa jira. Sharkus xiqqoon eegi jedhaa irra galatu. Galatama kaardii yeroo yeroo argattanitti ammas namni yoona argitan caalaadha. Yoona argine gadi ba'een guuttadha. Xiqqoo si jabeenyaa sitti. Kaardii birii 100 birii 150 asi. Birii 600 binna. Birii Itoophiyaa 600 binna. Kaardii birii 100. Kaardii birii 100 immoo nama tokko naa tursiisu. Warri Dubaay Mubeen namni warri fira jalqaba keessanii yaada argitan kana nyaata nama kaasuuf dhala nama kuma galatoomi. tokko jirtu. Galatoomi jalqaba yaada kana kaasuu fi sa'aatii ho'aa kana keessa namni garaa laafee waa kenna. Xiqqoo torbee turraan hin